ati hanga yoonatti online irratti qarshii argachuuf yaaltee jirta garuu hanga yoonatti si milkoofne. Namoonni baay'ee online business irratti ni hirmaatu garuu percentii 90 kan ta'an hin milkaan. Sababni isaa ogummaa dhabuu osoo hin ta'in dogongora xiqqaa hojjetu. Sababoonni isin online irratti akka hin milkoofne isin godhu qabxii 5 hiree kanan isitti agarsiisuta. Jiruu keetii fi jiruu maatii keetii online irratti milkeessuu yoo barbaadde video kana hanga dhumaatti ilaali. Karaa tokkoffaatiin kan laallu yaada namoota baay'ee jechuudha. Namoonni baay'ee akkan isaanitti fakkaata. Torban tokko keessatti qarshii baay'ee argatanii mana bitanii makiinaa bitanii kana bitanii online irratti wanti akkanaa hin jiru. Milkaa'inni torban keessatti yookiin guyyaa keessatti kan dhufuudha miti. Ni kuftaa hin kaataa ni kuftaa hin kaata. Hojiin online bifa kanaa miti. Kana sirriitti hubachuu qaba. Online business yookiin hojiin online obsa barbaada. Maaliif waan tokko yoo si milkaa'uu dide obsaan dabarsitee waan san akka milkaa'uuf irra deddeebitee akka yaaltuuf obsa barbaadaa fi yeroo barbaadaa jechuudha. Kana jechuunis online businessiin hojiin barbaadaa obsa barbaadaa yeroo barbaadaa jechuudha. Ati yoo guyyaa 3 keessatti hojjattee torban immoo eeggattee achiin booda dhiifta. Kana jechuun ati milkaa'uu hin dandeessu. Dhugaan isaa namoonni online irratti hojjetan hundumtuu torban tokko keessatti yookiin sa'aatii tokko keessatti yookiin guyyaa tokko keessatti kan milkaa'anii miti. Yeroo baay'ee yaalanii kufanii irra deddeebi'anii kan yaalanidha. Fakkeenyaaf yoo faanne X Sniper yoo faanne seenaan isaa baay'ee nama gaddisiisa. YouTube isaa irra galtanii ilaaluu dandeessu. Nama abdii godhatee online jiruu isaa jijjiiree jechuudha. Amma yeroo kana guyyaatti karaa miiliyoonaan lakkaa'amu online irratti hojjetaa jechuudha. X Sniper nama hin beekne jira jedhee yaadu X Sniper jedha traderidha. Online kan nama jiruu isaa jijjiiree duraan nama akkanaati miti baay'ee hiyyeessaa fi barataa kutaa 12 kuufee ture jechuudha. Inni garuu online irratti abdii osoo hin kutiin jiruu isaa keessatti nama baay'ee waan guddaa dabarseedha jechuudha. X Sniper deemtanii ilaaluu dandeessu. Yoonaas moo ilaaluu dandeessu. YouTuber ilaaluu dandeessu. Daagii.com baay'ee isaanii jiruu jechuudha. Online irratti kan jiruu isaanii jijjiire. Isaan akkanatti lafaa ka'anii miti. Amma deemtanii viidiyoo isaanii yoo ilaaltan akkanatti waan hojii isaaniitti fakkaata. Garuu wantoota baay'ee wanti isaan dabarsan peenii isaan baay'ee dabarsan waan baay'eetu jira jechuudha. Hojiin online ji'a tokko keessatti yookiin torban tokko keessatti kan akkanatti hojii miti. Yeroo baay'ee gaafata garuu yeroo san geesse mo'atte taanaan baay'ee si badhaasa jechuudha. Sababni lammaffaa online irratti akka hin milkoofneef duubatti isin hambisu ogummaa haaraa barachuu dhiisuudha. Kana jechuun akka fakkeenyaattiif yoo faanne YouTube irratti viidiyoo tokko laaltanii viidiyoo san qofa laaltanii waan beektan isinitti fakkaata. Garuu kun dogongora guddaadha online businessii keessatti. Kana jechuunis ogummoota haaraa barachuu qabdu. Waan barattan shaakala gochuu qabdu. Namoonni tokko jiru waan tokko eegalanii yeroo san abdii kan kutan. Wanti kun anaan ta'u warri jedha. Online business irratti wanti akkanaa hin hojjetu. Namni hin baranne kooppii ta'a. Namni kooppii immoo hin milkaa'u. Sababni sadaffaan online irratti akka hin milkoofne si godhu hanjalqabde san hin xumurtu. Hojii tokko ni jalqabda yeroo rakkoon dhufu ni dhaabbatta. Hojii san immoo yoo si ta'u baateen jijjiirta. Achiin yaada haarawaa jalqabda. Kun umurii kee guutuu akkanatti hojjette online irratti yoomiyyuu milkaa'uu hin qabdu. Kun yaada si cabsu. Kanaafis waan tokko filattee hanga dhumaatti wanti sun hanga si milkaa'utti deemuu qabda jechuudha. Fakkeenyaaf hojii online keessaa content creation akaasnu jechuudha. Akka kiyyaa content creation akaasnu maali content creation nan jalqabaa jettee yoo yaadde sanuma irratti deemuu qabda jechuudha. Content creation jalqabdee achiin freelance nan jalqaba achiin forex miti. Isuma hanga content creation si milkaa'utti hanga deemte abdiin kun amma fakkeenyaaf abdiin kun yoomumaa jechuudha. Viidiyoon kiyya yoo vaaraalii bahuu didellee hanga ji'a 3 waggaa tokko caala viidiyoo hojjedheedha. Viidiyoon kiyya irra yoo vaaraalii yoo bahuu baate yoomuma abdiin kutu gaaf tokko vaaraalii akka bahu nan beeka. Waan tokko irraa barachaa jira jechuudha. Thumbnailii duraan hojjedhee fi kan amma hojjechaa jiru akka fakkeenyaatti ilaala. Viidiyoo editingii duraanii kiyyaa fi kan ammaa kana ilaala. Duraan viidiyoo editingii irratti baay'een turre viidiyoo kiyyeessa jalqabaa irratti zimbuloodha achiin na fooyyessaa waan baay'ee irraa barachaa deemtaa jechuudha. Malee abdii kutuun qabdu namni jabaan kan hin kufnee miti. Kan kufee achitti hafe malee. Sababni afraffaan ofitti amanummaa qabu. Ani eenyu namni na dhageeffata ani hin danda'u jettee of gaafatte. Namoonni milkaa'an garuu akkana jedhu. Ani waan kana yoon dogongores waan kanarraa nan baradha. Ani waan kanarratti hanga naa milkaa'utti nan hojjedha. Yeroon koo ni dhufu jedhanii of gaafatu. Atis waan kana deddeebisii of gaafatu. Of amantaan osoo hin jiraatin ogummaan hin fayyadu.
shanaffaarratti kanan kaasuu barbaade namoonni baay'ee hojii guyyaa tokko qofa barbaadu jechuudha. Guyyaa tokko keessatti kaanii bakka guddaa ga'uu barbaadu. Garuu hojiin onlaayinii lootorii miti yookiin carraa tasaa miti jechuudha. Jechi kun dogongora. Yaada guddaa mataa keetii qabaachuu qabdaa jechuudha. Onlaayinii biizinasii jechuun pilaanii qabaachuu qabdaa. Waan kana akkana yoongee karaa kana fooyyessee akkana gaa jettee pilaanii qabaachuu qabdaa. Hojii san guyyaa guyyaadhaan irra deebitee hojjechuu qabdaa fi obsa mataa keetii qabaachuu qabdaa jechuudha. Yoo hojii san guyyaa guyyaan irra deddeebiidhaan hojjechuu baatte bu'aa san hin argattu jechuudha. Ati hanga yoonaattu onlaayinii irratti qarshii hin arganne taanaan ati nama badaa miti, ati nama hin dandeenye miti. Garuu yaada kee jijjiiruu qabda. Himsa haaraa baradhu, hojii tokko addaan kutuu keetiin dursa hojii tokko irratti irra deddeebiidhaan hojjedhu. Viidiyoon kun akka baay'ee si gargaare abdii guddaan qaba. Viidiyoo kan irra deebitee ilaaluudhaan maandiseetii onlaayinii haa qabdu jijjiiruu dandeessa. Viidiyoon kun sitti tolaan chaanala kana subscribe. Viidiyoon kun akka baay'ee si gargaare abdiin qaba. Yoo siin galle immoo irra deebii ilaali. Ta'uu baannaan koomentii irratti ani hojii onlaayinii jalqabe jedhii na beeksisii barreessi jechuudha. Warri chaanala kanaaf haaraa taatan chaanala kana subscribe, viidiyoo kana like gochuun dagatinaa. Galatoomaa horaa deebanaa isinin jaalladha.